Ani full time researcher dha. Barsiisaa miti. All my career inni research irratti ani dabarsa jechaadha. Amma kan hin hojjedhu Kuwait keessatti Kuwait Institute for Scientific Research jedhama. Achi jalatti Economic Public Policy Program kan jedhamutu jira. Achi jalatti hojjedha. Egaa advisory waan inni wayii kennira jechaadha mootummaa Kuwaitiif. Economic Macro Economic Policy irratti waan hunda. Waanumaan galma kana dhiyeessitan irratti waa'ee diinagdee Itoophiyaa irratti wantoota sadan ijoo kaastanii dhiyeessitanii. Mee isuma gabaabsaati. Isa kaffaltii gadaanaa sana Norwich isa jettiin sana akkasumas immoo Rural Urban Basis kan jettiin sana. Jalqaba kan kaffaltii kana kaffaltii gadaanaa minimum wage kana ayilloon illee Itoophiyaadhaaf wanta rekomend godhee qaba jettaniitu inni lakkoofsaan hagamii maaltu akkamittiin milkaa'u dhabe isin immoo rekomendeeshiniis kennitaniitu kanaaf mee isuma kana gabaabsaati. ILO'n ispoonsarii gochuu isaatan beeka. Wanti isaan irratti qoratame sana gadi bahee wanti isaan kenname beekame hin jiru. Nama hojjate nan beeka. Waan isaa diteelii isaa garuu konfidenshaalii waan ta'eef gadi baasuudha waan hin jenne. Garuu ani kan hin jedhu waa'ee minimum wage'ii kuni. Wanni tokko rakkina tokko yoo eegnu, economic policy rakkina tokko yoo eegnu, economy duwwaa miti kan maaliitu yoo ta'e. Waan rakkoo sana xiinxalamuu qaba dura. Minimum wage'iin Itoophiyaadhaaf barbaachisaa jedhee ILO'n yoo dhufu, rakkinni Itoophiyaa kanfaltiin gadi bu'aa kuni, mindaan xiqqaachuun kuni biyya hundaa faana waluma fakkaata akkuma tokkotti. Biyyi mindaan xiqqaate rakkina xiqqeenya sana keessaa kan bahu warra xiqqaan kanfalame ol siqseeti. Guddiseeti minimum wage taasiseeti seeraan baaseeti jedhanii yaadu. Kana yoo jedhan maal jechaadha? Iddoo warra dhumarratti jiru sana malee warra xiqqaan kanfalame malee warri kan nagamuma jiru jedhaniiti yaadameera jechaadha afaanii baafameen dubbatamne malee. Amma rakkina isaa daagiraamiidhaan isinitti agarsiiseera. Itoophiyaan average wage'iin Itoophiyaa keessatti walumaa galatti kaffaltiin namaa kanfalamu low wage'iidha. Warra faaktarii keessa hojjetu duwwaa miti. Warra humnaan construction site duwwaa irratti hojjetu duwwaa miti. Namni hundumtuu namaa gadi kanfalamee jiraata. Piroofeesariin yuunivarsiitii Addis Ababaa keessa jiru piroofeesariin waggaa 30 hojjete Addis Ababaa yuunivarsiitii keessatti barsiisu. Salarii sekireetarii Nairobi yuunivarsiitii barsiisu piroofeesariin tokko yoo jiraate piroofeesarii Nairobi faana miti kan madaalamu. Sekireetarii isaati gadi kanfalamaaf. Ammas waan insa. So kana ILO'n si yaanne, mootummaan Itoophiyaa si yaanne, duunyittumatti, duuchaadhumatti, foormulaadhuma biyya biraatii jiru koppii godhameeti fidama jechaadha. Kuni in gargaaru rakkoo hin hiiku. Akka warra maaraa jedhan lallabaabsoo biyyaarsuu baara mimmallasuu jedhan. Minimum wage'ii kana yoo introduusii godhame egaa 26 wayiirraa gara 30 doolaariidhaan yoo lakkaa'ame gara 40 yookaan 50 ol buutamaa jechaa rakkina waan Itoophiyaa hin hiiku maaliifiin ji'atte rakkina Itoophiyaa hin hiiku maaliifiin low wage'iin kuni hojjatee bulaa sana xiqqeessee. Jireenya isaa hir'isee nama gadi taasisee duwwaa miti. Qotee bulaan baadiyyaa akka rakkatu taasisa. Maaliifin eenyutu gurgurata? Gabaan biyyaa akka dadhabu taasisa. Reestoraantiin profitabilii akka hin taane taasisa. Mindaa yoo qabaatte malee galtee kanfaltee maatii wajjin hin nyaatu. Kuni dhibee guddaadha. Dhibee guddaa mootummaan itti yaadee hiikuu qabu. Rakkina wayii kana qobaa dhumsaa ilaaluu otoo hin taane. Dhibeen suni akka kaansariitti ikoonoomii kana keessa deemee hunda isaa akka laaqaa jiru akka dadhabsiisaa laanshessaa jiru hubachuu qaba mootummaan waan kana yoo yaalu. Kanaaf isin fala jettanii achirrattis wanta dhiyeessan mee maalidha? Ani fala jedhee kan hin yaade minimum wage'ii otoo hin taane namni Itoophiyaa
damozan jiraatu hundumtuu damoozni isaa guddachuu qaba. Waluma faana. Suni rakkina warra damooza fudhatu duwwaa miti kan eegu. Rakkina warra ikoonoomii qotee bulaa keenyaaf haadha hiika. Xaafii gatii dabalee gurgurachuu danda'a qotee bulaan. Ammamee wal keessa xaxameeti laaqamee jira. Iyyeessinni baadiyyaa kan iyyoomuu fi iyyeessinni magaalaa bitatee bituu nyaachuu ijaan dandeenyeef gabaan jalaa ijaa xiqqaate. So rakkinni kun hiikkachuu qaba kanan jedhu kana. Damoozni dabalamuu qaba. Damoozni dabalamuu qaba yoon jedhu waa'een infileeshinii jira. Nama hundaatiifuu damoozni yoo dabalame. Qaala'insi jechuudha. Waa'een qaala'insi jireenyaa jedhama infileeshinii miti. Inni hin dabala jedhamee hin sodaatama ta'a. Damooza kana dabaluuni rakkoo maleedha. Straight forward solution dha jedhee miti. Rakkina biraa fiduu hin danda'a. Example si kennu namni kaansarii qaba. Optionii lama qaba. Yoon operationii ta'e ittuu rakkinni biraa natti dhalatee nan du'a side effectiidhaan jedhee saruma kaansarii sana baatee taa'uu hin danda'a. Yookaan immoo wanti badeeyaa badu waan kan of keessaan baasaa jedheeti itti seena. Ammas sanaan wal fakkaata. Garuu waa'ee infileeshinii akka salphaatti jalaa ba'uun hin danda'ama. Damooza kan faluu duwwaa otoo hin ta'in qotee bulaanis akka danuu oomishu gargaarsa karaa biraatiin kennanii fi oomishtii fi damooza dabaluun kun yeroodhaa fi waanidhaan wal jala sinkiroonaayizdii ta'ee yoo jedhame akka salphaatti adjastimentii isaa wal jala waan gochuun hin danda'ama jedhee yaada. Inni biraan achirratti isin kan dhiyeessanii waa'ee misooma magaalaa fi baadiyyaa gidduutti kan jirudha. Isin illee akka kaasanii mootummaan waa'ee misooma baadiyyaa hedduu haasawaa garuu hojii irratti baay'ees hin mul'atu jettaniitu. Isa kana irrattis mee gabaabsaatii wanta achirratti kaasuu barbaadde mee naa ibsa. Waa'ee baadiyyaa akkan duraanuu jedhee ikoonoomii Itoophiyaa keessatti mootummaan dhufee darbu. Waan baadiyyaa waan gaarii dubbata. Garuu harkaanii dhugaatti wanti geeddaramu lafarratti hin jiru. Dhugaadhuun dubbachuudhaa fi achirratti wanti nani cost price squeeze waanan jedhe tokko jira. Qotee bulaani godaan waan ol dhiibuutu jira rakkina. Gubbaadhaan ba'aa baatutu jira. Karaa godaa. Innaa oomishu fertilaayizarii bitaa. Fertilaayizariin kun gatiin hin dabala barum baraan. Madaabaraa jennaan fertilaayizarii afaan inni ibsu. Xaa'oon gatiin bara baraan inni dabala. Maaliifii gatiin isaa kan murtaa'u addunyaa irratti warri bitee fidee raabsu waa itti dabaluu qaba. Tiraanispoortiin itti dabaluu qaba. So dirqamaanii bara baraan gatiin madaabaraa gatiin xaa'oo ola deema. Sana jechuun maalinni? Gatiin selected seeds akkasuma dabalaa deema. Kanaafuu koostiin gatiin qotee bulaa gatiin ittiin oomishu barum baraan dabala. Qotee bulaan ofii isaatii waan nyaatee bulu, waan magaala bitu, waan uffatu waa'ee elektiriksiitii, waa'ee fiwulii ittiin fe'ee dhufu. Gatiin hin dabala. Cost of production kan qotiisaa barum baraan dabala. Kun jechuun koostiin asii ol puushii godha. Gatiin itti dabalaa jira jechaadha waan ittiin oomishan. Karaa biraatiin gatiin inni sun ijaa dabale waanan gurguru kanattan dabalee immoo achirraa argadha jechuu hin danda'u qotee bulaan kun. Kan isaarraa bitu naggaadee magaalaa dhaqeedha. Naggaadonni magaalaa dhaqan kun immoo humna qabu. Maaliifiin monopoliidha gabaansa oligopoliidha. Namni xiqqoon namni shanii nama miliyoona shanirraa hin naabitu akka fe'etti gabaa sanaan xabachuu danda'a. Gabaa sana keessatti humna qaba jechaadha kan bitu humna qabus kan murteessu gatii sana isa. Inni immoo yoo murteessu magaala hongeesse warri magaalaa iyyeeyyiidha narraa bituu hin danda'anii. Akka qotee bulaan kun jedhutti. Akka qotee bulaan jedhu kanatti gatii hin dabale warri magaalaa na harkaan fuudhanii
humna hin qabani. Addunyaa gubbaarratti gabaa addunyaarratti immoo yoo hin geesse gabaan addunyaa oliif gadi deema. Bu'aa ba'ii qaba. Jedheeti bu'aa ba'ii isa gabaa addunyaarra jirus dhabeenya purchasing power isa kan magaalaa sanas hintu akkaawuntii fudhateeti bu'aa isa kan ofii yaadee amma barbaade kennaaf qote bulaadha. Kanaafuu walakkaa kanatti muddamee cafaqamee jira qote bulaan keenya. Karaa biraatiin lafti teknoolojiin hin geeddaramu. Akkuma duratti akkuma bara duratti sanatti qotamaa jira. Qotiisa keessatti diminishing return waan jedhamu tokkootu jira. Lafum tokko irra deddeebitee qotte barumbaraan gadi bu'a wanti irraa oomishti irraa argatte. Waan sadan kana keessatti muddamee jira qote bulaan. Kana yaaduu qaba mootummaan. Kana yaade isa industrial paarkii maal jedhee waan magaalaa waan baay'ee dubbatamu dhiise. Dursee rakkina kana hundee ishiitti hiikuu qaba. Ani wanti jiru hundumtuu gara magaalaa adeemu jechaa miti. Arbaan wajjinis mindaan kan magaalaa isaa dabaluu jedheera. Inni qotee bulaan baadiyyaadhaa oomishus rakkinni irra jiru ilaalamuu qaba. Dhiyyeessinni magaalaas ilaalamuu walirraa bita. Sukuni lachuu inni waliin madaalame. Achi ka'aniiti wal guddachuun kan danda'amu. Amma kan keenya ikoonoomii poolisiin inni jiranii waan gurguddaa waaqarra jiran waa'ee piraayivatizeeshinii waa'ee gurguddaa isa dhaqee lafarratti hin maxxanne isarratti dhiphatamaa jira yeroo ammaa kana. Kan mootummaan irratti xiyyeeffatee jiru. No sanaa miti gadi bu'amee beezik rakkina jiru dhibee guddaa ikoonoomii keessa jiru kan. Otoo dhuma dhukkubsatanuu dhibee ofii dhufkatanii waan biraa hojjetatti yeroo dabarsuun hiika hin fidu. Kana qotee bulaati kan. Egaa isinis kaastanii to'achuu irratti wantoota ijoodha malee isaan kuni wantoonni xixiqqoon immoo kanneen akka balaammaltummaa fa'aa wantoota adda addaa jiru jettaniitu akka gudunfaatti kana jettanii kanaaf wanti dhiyeessan maalidha mootummaa Itoophiyaadhaaf jechuudha. Wanti tokkomma fakkeenyaa fi sadan sanannaan filee dhiyeessu ittaansee kan hin dhiyeessuu danda'u tokko waan lamaan tokkotu jiraayyu kan hin keessaa kutee baase. Waan kun dheerataa jedhe. Inni tokkoffaan inni ittaanee arfaffaa irratti dhufu iyyuu waa'ee faayinaansi seektarii kanaati. Baankingi seektarii. Interest reetiin biyya Itoophiyaa keessatti namni investorii akka ta'u hin dubbatama. Waa'ee investimentii ittaasee inni shanaffaa irratti ka'aa isa akka hin jirutti hin dhiisaa. Qotee bulaan keenya isa baadiyyaa keessa jiru sana. Waanii keessatti rakkoo keessatti galee jiru kana keessa bahuudhaaf ofiisaati investora ta'uu danda'u qaba. Ofiisaati investora ta'uu danda'uudhaaf kireeditii argachuu qaba. Liqaa argachuu qaba. Lafa qabu kana qabdii qabsiisee liqaa fudhachuu qaba. Liqaa sana maal fa'aa hojjeta? Gimbii fa'aa ganabbaasiseeti bishaan fa'aa guutaa achi keessatti. Bishaan sanaan irra deddeebi'ee oomisha. Amma waan baay'eetu haasa'ama. Waa'ee irrigeeshinii, waa'ee jallisaa iddoo hundaa bishaan hin jiru. Jallisaan iddoo hundaa hin qaqqabu. Garuu bishaan walitti kuusanii hojjechuudhaaf istiraakcharii faarmiidhuma sanarratti ijaaramuu qabu. Inna bokkaan akka malee roobu sana achitti kuusu. Isa goodaatti dhiisanii bimbiin nama fixatu hin taane hin awwaalu lafa jalatti. Horii guddaa barbaadu. Waanidhaan. Konkiriitiidhaan iddoo isaa hundaan achi keessa waraabee oomishee bara gabaabaa keessatti sooramuu danda'a. Horii aannanii bitee indaanqoo bitee oomishuudhaaf kaapitaal ittiin ka'u barbaada. Garuu maal qabsiisee liqeeffata? Liqaan hiyyeessa bira hin geenye. Warri baankii nama mana ijaaru, warra faaktarii qaba, warra gurguddaa kanaaf kennu. Iyyuma keessaa baanaa yoo ta'e liqaan qotee bulaa bira dhaquu qaba. Liqaan dargaggoota imaaxaan ijaaraman amma yeroo tokko tokko OBN fi OBS fa'aa irratti dargaggoota yoo dubbatan yoo dhaggeeffadhu
waan barbaadan nama raasu wayi birri kuma digdama fa'aa liqeeffamaaf kuma digdama maal hojjetta birri kuma shantama fa'aa liqeeffadheen calqabee jedha waan tokko waantu waan ammayyee waan nama dinqoyee hojjetaniiti otoo mee kana caala na liqeessanii kana caala danuu hojjetta jedha. So liqaan kuni waanti liqaa waan guddaadha waanti liqaa liqeessuu duwwaa otoo hin taane interest rate dhalli liqaa kuni 17 fa'aa 18 namuu biyya lafaa kana gubbaarratti 17 fa'aa 18 liqeeffate sormuu iyyuma keessa bahuun waan hin taanedha. Mootummaan dhala baankiin kanfalchiisu kana gadi buusuu qaba waan ta'e godhe. Kanaafuu iyyeessi liqeeffachuu qaba lammata baankiin reeguleetidii ta'uu qaba. Baankiin akka malee sormaniiru. Waggaa waggaatti warri baankotaa namarraa xulluqanii gara 30% 20% dividendiidha kennaa jiru. Otoo walirraa hincitiin waggaa 20 waggaa meeqa? Maaliif warri ganzaba qaban warri sheerii bituu danda'an intarastiin isaanii duwwaan maa eegamu? Isaanirraa gadi hir'atee iyyeessa waan dabarra. Biyya lafaarratti birrii doolaara 100 yoo baankii keessa yookaan yoo investii goote yookaan omaayyuu siin deebi'u yookaan riitarniin gara 5-10 yoo qaqqabee 10% maaksimamii addunyaarratti. Asitti baankiin seektarii kontiineeslii 30-25 kana kan kennaa jiran. Isa kana gadi qabanii ayinoo akka salphaatti hin ta'u warri horii guddaa bare kun sarmee loo riitarniin fudhatu garuu iyyeessi immoo darbuufii qaba warri baadiyyaa warri dargaggoo magaalaa liqeeffatanii small business hojjechuudhaaf. Liqaan suni akkasitti yoo ta'e malee iyyummaadha bahuun waan ta'uu danda'u miti. Shanaffaan isa walitti investimentiin inni waan ajaa'ibaati maaliifiin konseptuun investimentii jedhamu maal akka ta'e mootummaan kun difaayinii gochuu qaba. Maaltu yoo maal ta'e investimentii jedhama wanti jedhamu indaanqoo bitanii horsiisuun qotee bulaan amma abbaan tokko magaalaa dhaqee mana wayii ijaaree indaanqota gara ta'e bitee fidee yoo waa dhaabe investimentii jedhama. Qotee bulaan lafum jiru sanarratti garuu horii gara ta'eeti fidee lafumsaa sana qabdii qabsiisee waan jedhame investimentii hin jedhamu. Amma yeroo ayyaana waggaa yaadadha. Gaafa ayyaana waggaa koomeershaaloonni jedhan maal jedhu? Koottaa lafa keenya fudhaa asii eeriyaa keenya lafti keenya waanidha. Waan qaaniidha kun. Maal jedhama? Maal jechaadha kun? Nuti hojjaa hin beeknu hin dandeenyu warra hojjaa beektan koottaati lafa isa keenya fudhaati hojjadha. Waan qaana'amutu televezyiiniidhaan guyyaa ayyaana waggaatiin himama. So akkitti investimentiin conceptualizee ta'u investment policy kun yeroo hundaa investimentiin tokkoffaa warra biyya alaati. Lammaffaa warra magaalaa dhaqee baadiyyaadha lafa fudhatudha. Kanaan achitti achuma baadiyyaa ta'ee lafa isaarra otoo jiru horii liqeeffatee achitti investii gochuun akka investimentiitti fudhatamaa hin jiru. Kun geeddaramuu qabu. Ilaalamuu qabu. Maaliif waan isa amma dargaggeessi magaalaa oolotan horsiisa oolonni ji'a meeqatti kadhaltulluu kan quba hin qabne waan baafatee oolotan horsiisa jedheeti yookaan roo'otan horsiisa jedhee lafa bal'aa qotee bulaa harkaa fudhateeti itti waan jedha. Innaa isaa ta'e baankiinis liqeessa wanti sunillee investimentiidha jedhameeti maqaadhaan dubbatama. Dogoggora guddaadha kun. Isaan kana dhaa kan dorgomanii gootanis kan waan xumurra galatoo baay'isuu kan waan achirratti dhiyeessan kana samaraayisuu gootanii fi galata guddaa. Thank you.